Uumtati nu bira dhaabbadhu. Waaqni lafaa uumtati nu bira dhaabbadhu. Waaqni samii uumtati nu bira dhaabbadhu. Waaqni malkaa uumtati nu bira dhaabbadhu. Waaqa bishaan kana uumte jedhee Oromoo Waaqa kadhata malee bishaan kanatti hin amanu. Waaqa bishaan kana uumte, Waaqa malkaa kana uumte, ati nuu dhaga'i. Ati nuu dhaga'i. Ati nuu dhaga'i. Ati jiidha kana uumte, ati nuu dhaga'i. Ati jiidha kana itti roobdee, rooba roobsitee, maqarsitee jiidha kana qabanne malee jiidha kanatti hin amanu Oromoon. Oromoon jiidha kana kan qabatuuf Waaqni roobee jiidha kana maqarsuunu waan addaati, waan ajaa'ibaati jedhee ajaa'ibsiifateeti. Jiidha kana qabatee kadhatu malee jiidha kanatti hin amanu. Waaqa kana uumte jedheeti ani inni amanu malee malkaa kanatti, bishaan kanatti hin amanu. Waaqa bishaan kana uumte, namni bishaan malee hin jiraatu. Bishaan malee sabni lafa kanarra kan lubbuu qabus kan lubbuu hin qabnes lafa kanarra kan jiraatu bishaan malee jiraachuu hin danda'u. Waaqa bishaan kana uumte jedheeti kan kadhatu malee bishaan kanatti hin amanu.